Jira jirtu hordoftoota keenyaa kun channel keessan warroonni subscribe goone subscribe godhuun maatii kennataa isiniin jenna. Har'a immoo duudhaa arsoomaa keessaa waa'ee arsoomaa isinitti hima. Hanga xumura sagantaa kanaatti yaadannoo limbu'aa sagantaa kana hordofaa isiniin jenna. Arsooma jechuun jecha maqaa gosa Arsii jedhu irraa kan late yoo ta'u, haala amala gosa Oromoo Arsii qabaachuu jechuudha. Arsoomni alaa fi keessattis waan ittiin qaanaanii fi of dammaqanii baqatanii osoo hin taane waan ittiin boonaniidha. Arsoomni bakka deemanii fi jiraatan hundatti hortee Oromoo Arsii waliin jiraachuu beekanii duudhaa arsoomaa ofirratti tiisuun Arsii arsooma qabu nama godha. Arsoomni sirna gabbataa tooyoo yookiin tika danee daanana geega'oo geegessaa gabayaa fi qorii ciicoo keessatti ijaaramee hundee gadi jabeeffate ta'uun isaa tartiiba hangafaa fi quxusuu walii eeguun affeeruudha. Oromoon Arsii bakka deemu hundatti akka Oromoottis ta'ee akka Arsiitti duudhaa Oromummaa fi arsoomaa eeggatee jiraachuun waan teeda ta'e teedeffatee jiraachuu isa irraa barbaadama. Bakka ga'e hundatti Oromoo Arsii duudhaa akka Oromootti qabuu fi akka Arsiitti horatee qabu hunda kunuunfatee tiffachuun of ta'ee socho'uun qaroomina guddaa qaba jedhama. Arsooma qabaachuuf ulaagaan gosa Arsii irraa kan dhalate qofas ta'uu akka hin qabne dubbatama. Duudhaa arsoomaa jechuun waan namni Oromoo Arsii ta'e tokko oolii bulii isaa keessatti guuttatee jiraachuu qabu hunda guuttatee amanee fudhachuuf keessa seenee ittiin bulatutu nama arsooma qabu isa godha. Waan hawaasni keessaa dhalate waliin jiraatu leellisee waliin leellisaa kan Arsii yookaan ilmi Arsee teedeffachuun kan leellifamu ammoo akkuma akkaaf bakka isaatti leellisuun duudhaa arsoomaa horatee tiisee jiraachutu Arsii arsooma qabu isa godha. Maguddoonni Arsii arsoomaaf xiyyeeffannoo kennuudhaan dubbii koo bakkaa armaan gaditti fayyadamu. Arsii arsoomni qorsaa, Arsii sanduuqa obsaa, arsoomni qorsooma, Arsii badii waliif hin feene, Arsii arsoomni tokko ciini akka jedhaniiti ibsuun. Egaa hordoftoota keenya kanarraa kana fakkaataa warroonni maatii kennan taane subscribe godhuun maatii kennataa isiniin jenna. Horaa bulaa deemana.